Waliif aga, waliif nagada. Adda durummaadhaan kan inni ittiin beekamu. Zabbata waaqayyo, surree jala marree. Wanta hundumaa ammatee qaba biyyi kun. Si bu'eedhame waamu. Kennaa waaqayyo badhaasee kenne keessa waan jirruuf. Yaa masqaliin galtaa yadaree koo morma buqqee dhaltuu yadaree koo torba bulteen galtuu yadaree koo damaraan bariiroo. Naannoo waggaa 12 kan dirree waraanaatti makame. Abdii jaagaa, leenja baranjii jaagaa. Kuula baaduun jibba. Firiigaa ishaa kennaa. Kanuma hojjetee jiraata. Bal'inaan jira qoratameera. Callaa waqeeta tokko basitee baasuu fi. Qeerarraan dura malee booddee machii fakkaatti. Dargaggeessa umuriinsaa fuudha darbe jechuudha. Na ergis korona kee gana malapheen tola guyyaa siin giggoof tola jettee weddiste weddistuun illee. Faaya biitee osoo kennu fayyaadha koo atormaa namiitee. Mootii jorgoo dagaagoodha. Uummata biyya Itoophiyaatiif iyyuu qabeenyaa guddaa kan ta'u. Kopportaala afaan harree kokkolfaa gabaa galleedha. Man jiru jechuudha inni kaleessaa deegisu jechuudha. Seenaa guddaa qaba. Afaan Oromoon barsiisuun afaan Oromoon lallabuun hin danda'ama. Tu Itoophiyaa guutummaa keessatti lallabame wangeela addanatti lallabame. Iddoo sanarratti kan isheen jalqabde barnooti jalqaba. Handhuura barnoota ammayyaa kan taatedha jechuudha. Tokko tokko mana qonnaan bulaa keenyarraan gahu nu gaafatarraa waan ta'eef qonnaan bulaan baay'eensaa kanarrattis shaakallee daddaa qaba. Abbaa mana keeti, hin ajjeesin qabi. Jabaa nama keeti, hin ajjeesin qabi.